Yaa dubartii Islaamaa, yaa dubartii Islaamaa, yaa haadha kabajamtu, yaa jaartii kabajamtu, ati jaartii dhiiraati, ati haadha dhiiraati, ati haadha ilmaaniiti, ati haadha hawaasaati. Hadaraa bakka hin taanetti narraan argamin, bakka sin fakkaannetti hin mul'atin, bakka Rabbiin sirraa jaalatu mul'adhu, bakka nabiin kee sirraa gammadu mul'adhu, bakka jaarsi kee sirraa gammadu mul'adhu. Miskiinticha mana taa'u kana hin mufachiisin duba. Ayyumaa imra'atin maatat wa zawjuhaa anhaa raadin dakhalat aljanna. Hadiisa kana ammoo kan qara'u dhiiraaf qara'e wayii jettaa baraattu malee. Hadiisa kana amma dhiiraaf hin qara'e wayii jettaa hin jee obboleettii tiyya yoo maraatte malee duuba. Har'a dhiiraa jecha hadiisa hin jirre wayii uumanii. Dhaggeeffadhu waan nabiin jiru. Ayyumaa imra'atiin intaluma feete haa taatu duniyaa tana irratti feetu laaftuu, feetu jabduu, feetu shariifaa, feetu guddoo, feetu intala mootii, dubartii feete. Maatat ta ajalli Rabbii itti dhufee duute haala jaarsisii isirraa gammadaa taheen jannata seenti jedha nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Gammachuu uf goggodhuutiimi bar isiin nama gaarii turte akkana turte hogga duute booyanimi laa dhuguma saniin sirraa gammadaa ture waa hunda keessatti jaartiin sun jannatuma seenti jedha nabi sallallahu alaihi wasallam. Narraan irra majaajila kana mee naa katabi qalbi irratti duuba hin xiqqaattu waa takka hin taatu naa yaadadhu hadiisa kana. Ni'maa Rabbi sii godhe yaadadhuuf duuba deebi. Mana ati keessa turteen si beekaa baran. Baadiyyaa bakka ati turteen si beekaa bara. Faltii roonii haraa turteen beekaa baran. Maaliif maaliif lamini hin waashaallu. Maal maanaa qaba kijibni? Kijibni maal maanaa qabaa siin jee bar namni wal hin beekne illee yoo kijibe haa kijibu. Namni biroo maa kijiba hoo? Mana akkam keessa turte ati baadiyyaa akkam turte mee? Amma dhuga warra Ameerikaati, warra Awurooppaati, warra Awustiraaliyaati maashaallah manni kee bareeda haa xiqqaatu haa guddatu. Maashaallah waan feete kiishaa qabda waa xiqqoo waan masruufaa ni qabda duuba. Maal turte ati duraan? Hin dagatin hadaraa waan kana. Irra khasaaramaan namaa nama bakka irraa dhufe dagatee beeka. Ni'maa Rabbiin har'a xiqqaattullee sii godhee sirraa jirjiire kana. Karaa maletti yoo itti fayyadatte Rabbi suma gaafata. ضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Rabbiin fakkii nuu godhe ganda tokko quufaa ganda qananii fi bashannana keessa jiru. Hogguma ni'imaan Rabbii iimaanni itti dhufee Nabi Muhammad itti dhufe ni'imaa sanii kafaranii Rabbiin quufa san beela jirjiiree fayyaa san dhukkuba jirjiire. Hoggaa ati amrii Rabbi irraa baate karaa Rabbii gad lakkifte. Rabbiin yoo biyya Ameerikaa jirtaa, Austraaliyaa jirtaa, Awurooppaa jirtaa, beelalleen si agabuu yoo baate, beelan nan adabuu namni Ameerikaa jiru hin beela'uu dalagaa dhabduus mootummaa sii kennallee yoo jette, wallaahi dhukkubaa fi rakkoo ati hin beekne Rabbi maatii keessa si buusee sirraa kafala Rabbiin duuba. An sitti hin farrisu dhugaan sitti hime duuba. Gandi tokko ka ni'imaa Rabbitti kafare abadan ni'imaa san irraa deemsisu malee nagaya san soda jirjiiru malee odoo alli nagayaa mana kan kee soda jirjiira Rabbiin duuba. Osoo alli nagaya qabu mana kee dhukkuba jirjiira Rabbiin duuba. Hin kafarin ni'imaa Rabbitti warra kafare laaltee duuba. Rabbiin sii tolchee abbaa mana keetii wajjin mari'adhu bakka kanaatiin dhaquu fedhaa hayyama naa godhu. Bakki bakka kheyrii ta'uu qabdi. Hogguma duraatu. Bakka sharrii dhaqumaa hin qabnu. Dhiirtinis dubartiinis wajjillee dhaquu hin qabnu jaarsaa jaartis taanee. Bakka kheyrii sharrii dhaabbatullee hin qabnu. Jaarsa wajjis ilmaan wajjis. Hoggaa immoo xiqqoo booharuudhaaf walitti dhufnu. Maqaa afooshatiin ta'uu danda'a. Yaa afooshaa Islaamaa, yaa afooshaa dubartii Islaamaa, afooshan teenya afooshaa kheyrii haa taatu. Afooshan teenya afooshaa iimaanaa haa taatu. Afooshan teenya afooshaa wal yaadachiisuu haa taatu. Afooshan teenya afooshaa zikrii haa taatu. Afooshan teenya afooshaa Rabbi sodaatuudha haa taatu. Afooshan teenya afooshaa wal gargaaruu haa taatu. Afooshan teenya afooshaa qabrii qofa osoo hin ta'in afooshaa hawaasa dunuu duniyaa diin tolchitu haa taatu. Amantiin afooshaa teenya keessa haa seentu. Diin afooshaa keessa naqaa. Afooshaan diin hin qabne iddiriidha. Iddirii warra namaniniiti. Katabadhu naa si himaa. Fuudha keenyaa fi heeruma keenya keessa diin haa seenu. Fuudha du'a teenya fi awwaalcha keessa keenya diin haa seenu. Afooshummaa teenya keessa amantiin haa jiraattu. Fuudhaa fi heerumni keenya adeemsa sanitti haa ta'u. Jiruu fi jireenyi keenya adeemsa amantii irratti haa ta'u. Nuti ummata Islaamaati. Filmaata biroo hin qabnu. Hoggaa walitti dhuftan maqaa afooshatiin, yoo'au maqaa atooraraa yoo'au booharuutiin baatitti walitti dhuftanii bashannanuun ni mala. Egaa halkan akkana wajji turanii booda adda galuu. Hadaraa yaa dubartii Islaamaa wannin sii dhaamu. Guyyaan kun guyyaa sharrii akka hin taane. Guyyaan walitti dhuftan guyyaa Rabbi dilooytan akka hin taane. Dilii duraan kopha kopha dilooynu walitti fidannee bakka takkatti akka Rabbitti hin dilooyne. Takkii tana si gorfadha. Walitti hin dhufin siin hin ju'an. Teessoon teenya teessoo Islaamaa akka taatu. Ummanni tokko ka bakka takka wali qabamee bakka takka taa'e bakka san irraa adda baye odoo Rabbiin faarsin odoo Nabi Muhammad irratti nagayaa fi rahmatan buusin adda ka'an akka raqa harrirraa nama ka'eetti adda ka'an akka nama raqa harrirraa ka'eetti tayan jedhe Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Harreen Isii deemtuu haraama, bakhtiidha. Isii raqa taate hoo? Teessoon sun raqa harree taate, raqa harree ka ajaawe, nama sanirra bulee adda ka'e, dilaawe jechuudha bar. Nama raqa harree nyaatee ka'e. Akkas jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Teessoo teenya ta walit dhufnu san ta walit dhufnee bakka takkaa Rabbi dilooynee adda gallu osoo hin taane wal gorsinee Rabbi zakkarree du'aayii godhannee waa bakka kafarru hin jirru waa bakka jallannu hin jirru yaa haadha ilmaanii yaa dubartii teenya kabajamtu yaa haadha dhiiraa yaa haadha aalimaa yaa kabajamtu ati nama kabajamaadha. Atis ati bar Aa'isha irraa hafte, ati bar Khadiija irraa hafte, ati bar Hafsa irraa hafte, ati Faaxima irraa hafte, Maryam irraa hafte. Hambaa jara saniiti ati. Amaanaa sirra jira. Ilmaan harkaa qabda. Intala harkaa qabda. Intalti tantee heeruma geeyse. Garam deemtii siin beeytu. Silaa guyyaa walit dhufne kana Rabbii keenya istighfaara goonee Rabbi kadhanne wallaahi maatii teenya nama birootiin du'aayii itti nuu godhaa jechuun barbaachisu. Bakka muhaadara du'aayii naa godhaa jechuun barbaachisu. Du'aayiin irra qeebalamtuun du'aayiidhaa du'aayii haadha abbaati jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Haatitu walit dhufnee hogga booharru san ija imimmaanitiin ilmaan keenyaa yoo Rabbi kadhanne wallaahi Rabbi nun hoongeysu kakadheetiin sii himaa duuba. Akka Ibraahim ibidda keessa baasee si baasa. Akka Ismaa'iil ablee jalaa baasee si baasa. Akka Yuunus garaa qurxummii keessaa baasee si baasa. Akka Yuusuf hidhaa keessaa baasee eela keessaa baasetti si baasa. Wakadhaalika nunjil mu'miniin jedhe Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Yaa dubartii Islaamaa. Yaa dubartii Islaamaa, yaa haadha kabajamtu, yaa jaartii kabajamtu. Ati jaartii dhiiraati. Ati haadha dhiiraati. Ati haadha ilmaaniiti. Ati haadha hawaasaati. Hadaraa bakka hin taanetti narraa hin argamin, bakka sin fakkaannetti hin mul'atin, bakka Rabbiin sirraa jaalatu mul'adhu, bakka nabiin kee sirraa gammadu mul'adhu, bakka jaarsi kee sirraa gammadu mul'adhu. Miskiinticha mana taa'u kana hin mufachiisin duba. Ayyumaa imraatin maatat wa zawjuhaa anhaa raadin dakhalatil janna. Hadiisa kana ammoo kan qara'u dhiiraaf qara'ee jettaa baraattu malee. Hadiisa kana amma dhiiraaf hin qara'e wayi jettaa hin jee obboleettii tiyya yoo maraatte malee duuba. Har'a dhiiraa jecha hadiisa hin jirre wayi uumanii. Dhaggeeffadhu waan nabiin jiru. Ayyumaa imra'atiin intaluma feete haa taatu duniyaa tana irratti feetu laaftuu, feetu jabduu, feetu shariifaa, feetu guddoo, feetu intala mootii, dubartii feete. Maatat ta ajalli Rabbii itti dhufee duute haala jaarsi isii isirraa gammadaa taheen jannata seenti jedhe nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Gammachuu uf goggodhuutiimi bar isiin nama gaarii turte akkana turte hogga duute booyaniimi laa dhuguma saniin sirraa gammadaa ture waa hunda keessatti jaartiin sun jannatuma seenti jedhe nabi sallallahu alaihi wasallam. Narraan irra maddii hadiisa kanaa mee naa katabi qalbi irratti duuba hin xiqqaattu waa takka hin taatu. Naa yaadadhu hadiisa kana. Wanni ati itti heewasaa jirtu waan ganaa irraa sheenawuu teessu. Wanni ati itti laffa'aa jirtu kun waan ganaa ati irraa sheenawuudhaa teessu. Kadhaaka fi duniyaa ta'iishu lbahaa'imu bar beeyladaanis akkanuma jiraatti duniyaa keessaa jee duba. Jiruu akka amma ati jiraattuu tun beeyladaanis numa jiraatti bar obboleessa islaamaa jee duba. Iza wanni aakhiraa nama dagachiisu dhukkuba daguu ja'an kana wanni namatti fidu Jaalala duniyaati. Jaalalti duniyaa lafee fi dhama si seennan waan Rabbi irraa dagattee beeki obboleessa Islaamaa. Iimaana qalbii qabadhu. Diin qalbii qabadhu.